yottan ganna dufanitti kutale biyyatti garaagaraatti roobni ciman roobuu waan danda'uuf hawaasnuuf eeggannoo gochuu akka qabu ejensii meteorolojii biyyaalessaa beeksise. Ejensichi qoda fudhattoota waliin raawwii hojii yottan darbanii qorateera. Habtaamu Saamuul. Ejensiin meteorolojii biyyaalessaa raagaa haala qilleensaa kan yeroo gabaabaa dheeraa fi giddu galeessaa godhachuun hawaasa biyyattii beeksisuu irratti argama. Ejensichi haala qilleensa ji'oota arfaasaa darbee raawwii hojii qoraten naannolee kibba baha biyyattii irraa kan hafee walakkeessi dhihaa fi kaaba biyyattii rooba idilee argachaa akka turan raaga kenname waliin walitti dhufuun isaa raawwii gaarii ta'ee mul'ateera. Kan waqtii ganna dhufu raageen ammoo kibba biyyattii irraa kan hafee naannoleen biyyattii hedduun rooba ga'aa kan argatan ta'uu raageera. Gamagamni kunis faayidaa fi miidhaa raaga haala qilleensaan dhufan adda baasuuf kan gargaarudha kan jedhan daayireektara olaanaa ejensii meteorolojii biyyaalessaa obbo Faxxanaa Tashoomaati. Raaga yeroo darbe kenname, yeroo arfaasaa kenname kun faayidaa inni qooda fudhattootaaf yookiin seektaroota amma tuqe kanaaf kennee fi miidhaawwan seektaroota adda addaa irratti fudhataman dhaqqaban fakkeenyaaf akka qonnaa, akka bishaanii fi fayyaa irratti rakkoon uumame maali kan jedhu gamaagamuu fi akkuma tilmaamameen akkaataa raagni itti kennameen deemuu fi deemuu dhabuu isaati irratti walii galanii wanta raaga gara wayitii gannaa dhufu jechuun ji'a waxabajjiitii eegalee hanga fulbaanaa keessatti yookiin baatilee arfan dhufan kanaaf haalli roobaa jiru maal akka fakkaatu raaga ifa taasisuuf. Kana malees roobni ji'oota ganna dhufu rooba idilee kan ta'anidha jiran. Roobni idileen alas kutaalee biyyattii keessatti roobuu waan danda'uuf of eeggannoo gochuun murteessa ta'uu ejensichi beeksiseera. Qonnaan bultootas haa ta'u qooda fudhattoonni abbootiin dhimmaa abbootiin isaan ilaallatu hundumti isaanii odeeffannoon yookiin raaga meteorolojiin biyyoolessaa yeroodhaa yerootti kennu bu'uura godhachuudhaan sirreessaa deemuun isaan irraa kan eegamu yookiin odeeffannoo sana fudhachaa tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachaa deemuun kan eegamu jechuudha. Ejensichi itti fayyadamtoota raaga haala qilleensaa seektaraalee humna qilleensaa bishaanii qonnaa fi fayyaa waliin marii bal'aa taasisaniiru.